Of tahuu jechuun mataa keenya maalii fi eenyuunillee wal fakkeessuu dhabuu jechuudha. Of tahuun waan salphaa miti. Garuu nama biratti fakkaachuurra hin ulfaatu. Adda adda akka taanu osoo barbaaduu baate, Rabbiinuu hunda keenya wal fakkeessee nu uuma ture. Eenyummaa kee jaaladhu. Ati bar uumaa nama hundarraa addaa tokko. Kofla kee namni tokkolleen siif hin koflu. Haasawa kee namni tokkolleen dubbachuu hin beeku. Haala fi amalli keetis addatti suma qofaaf kan kennameedha. Nama biraa fakkaachuuf hin rakkatin. Kan biraa fakkaachuuf hanga feene yoo dhamaanillee ta'uu hin dandeenyu bar. Namoonni biraatis nu ta'uu gonkumaa hin danda'an. Namni hundi kan irraa bareedu uffata likkii isatti hodhame yoo uffateedha. Nama biratti fakkaachuuf yaaluun uffata likkii nama biratti hodhame uffannee akka nurraa bareedu eeguu jechuudha. Namoota birootiin of madaaluun dhukkuba guddaadha kan jedhu namni filosoofii biyya Hindii Ooshoon, sababni inni nuuf kaayu, mataa kee namoota birootiin gaafa wal dorgomsiiftu bu'aan ati argattu nama sanirra wayyaa yoo taate boona yeroo ta'u, nama sanii gad yoo taate immoo hinaaffaadha ta'a. Ji'aa fi aduun wal hin dorgomanii bara. Lameenuu yeroo mataa isaaniitti ifa mataa isaanii nuuf laatan. Waan hunda caalaa bareedina ilma namaa kan ibsu of tahuudhaa beeki.